Gaafii si gaafadha. Zim bal. Haasawa gaatira haasawa. Isin geessu. Zim bal. Maayya Zim balu si. maayya Na dhaggeeffadhu si'a. Zim bali. Lakkii mee dhaabbadhu aboo Kalbii qabbanaa'e zim haa. bal. Zim balaa. Way. Na dhaggeeffadhu. Yookaan kafaroo. Yookaan Mee namicho Sanii wajjin. mee namicho qabbanaa'e qabbanaa'e Zim qabbanaa'e. bali yoo. Xiqqoo qabbanaa'e xiqqoo qabbanaa'e arraba dhiisi arraba dhiisi qabbanaa'e. Qannachi. Qabbanaa'in jee. Zim jedhi. Zim jedhi. Aboo qabbanaa'e. Na arrabsuu ol baate maan Mucaan maal ta'e? arrabsishi. Maan narra Aboo gaafiin Maan si narraa gaafachuu qabdaa? deema qabbanaa'e. Maan narraa Ayee hin baaragini qabbanaa'e gaafiin si gaafadha. Maan narraa qabda maallaqa. Mee sheeka qooyi kaa. Damma aarii ani barataa keessa jalaa buudhe aarii natti baafatu deemtaa si godhe. Mee irraa baasii irraa baasii gista. Si maal haasa'u maal haasa'utti maal haasa'utti jira. Mee dhaabbadhu haa mamma. Nan Aboo himaa dhaabbadhu haa. Mee dhaabbadhu haa baabaa kiyya. فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. يا ربي قابتنا إني فين كنا يا خايسين لا دري. Abintan gaabii nama waa mormuuti moo gaabii yookaan Hamzaa Sheekh Jaabirin kaar moo gaabii Ahbaasiiti moo adda baasi gaabboleesso. Hirriibaa kaatee kanumatti waan jedhi. Ani qabee sababii kiyya zaahiratti haasaa dhaggeeffadhu. Bargaa gaabii olii sirreessuun gaarii harkan kaatiraa wal bulchurra bu'aa walirraa fudhatu ayyaame. La Akkasi. Ayata kanaan na dhibe ayata kanaan na dhibe anuma dhibeen gaafadheen dhugumaan hima. Tanagaa tana maana achi nuu cufee nuu kaayyadhuuti. Tafsira waliin irra dhaqannee walii wal su'aal akkanatti wal. Maanaan hin beeka maana akkamitti godha afaan arabaa takka takka beeka. Nama mormu nama mormu barbaanna Akka hanga dhuunfatti gaafadhu gaafuma nam tokko gaafadhu amma laali ati ayata kanarra. Samaa beekaa si gaafadheen deebista. Maalirraan na gaafatte? Ayataa lama garee kana bichaa. Maal ka mormiidhaamu? Mormii miti. Rabbiin wayitaala rabbuk yaadadhu yaa Muhammad. Asitti Wayita hin dhufne. rabbiin kee jee. Ana asitti hin dhufne. Ana asitti hin dhufne. Malaayikaadhaan. Kan kan Inni jaacilun fil ardi khalifa. Mormi Ani Intaaru. dachii tana keessa bakka bu'aa godhaadhaa je. Intaaru. Ilmaan Aadam malee uumaa biraa jira. Intaaru. Waan hin kaartu beektaa? Yoo waan hin kaaruun fedha. Takkaa'u waan namni narratti hin kaaruun fedha. Hayyee firqaan hundi Yoo ammoo jennaan dhaabsina. Obsina. Kunoo kun akkanuma deebise. Dhaabbu qaabsi. Firqaan hundi. Obsi. Obsi. Dirqama ati nama jayyee jedhuudhaaf akka Hamzaa kanatti hadiisa Nabi Muhammad diduudha. Tokko jedhi. Aya. Tokko jedhi gaa. Tokko. Akkas. Gama biraatiin nama Akhbaashiitii fi Hamzaa Kaan ati qaraati kun gaafii hedduudha qaba Muhammad Bayaan nuuf deebisaa isin gaafatee. Dhaabbadhaa. La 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 la. Deebisi waan laaftuudha kun waan laaftuu deebisi. Wallaahi waan ustaan Mu'aaz qareetuni Dhaabbadhu. wayis qaala rabbuka jalqabarraa kaasee hanga dhumatti gaafii babbareedduu qabdii nuuf deebisa. Dhaabbadhu. Ummanni dhageeffadhu ilaalaa. San akkuma jedhan maal jedhaniin warri yeroo naawii qaraan jamu taksir jamu taksir nama dhibaa gannaani jamaa wajjin galii birraa muxaalii jedhan. Kanaafuu saayibban keetii wajjin koottuuti wajjin muxaalii wajjin qarai. Nuti amma Haya, kan barbaannu bar Hamzaa habibi. irraan gaafii qaba amma. Bar kana dhiise Hamzaan ni qote yaame. Hamzaan ni qote wooma firqaatis gaafachuu deema. Waa'ee ergaa ati maali? Ani Baashiidha. ani musliima lakkee. Dhaabbu gaa bakka ati erga ahbaashii hin ta'in ol ta'iinsa rabbiin ni mormita. Ol tahiinsa rabbii guddaa moo subhaanahu wa ta'aala ol tahiinsa Ni kuni mormita. ol tahiinsa Mormitame. culuwwu dhaatiin mormee. Obboleesso ani ol ta'e amma bara hin mirqaanu gaa hogganaan nama dhugumaan ol ta'iinsa namni ol ta'iinsa rabbii mormu amma kan kee kun mormii goggoyduudha waan ta'eef. Haya bar Ahbaashii yookaan Norbaasii yookaan Hamzaan nuu kennu. Haya Hamzaa koddafi. Baran. Amma gara Hamzaatiif gaafii dhiyeessuuf deemee dhiifama. Gaafii dhiifama. Yaa ustaaz maama kiyya dhiifama wallahi ahabbak. Ani waan hin haasa'u fadherraa Hamzaan Hamzuma faadhaaf hin dhiyeessu fadhee waa dhufu akka Hamzaan gaafadha dhis. Hamza as deebi amma. Kootu kashee Jaabir mee. Dachii garagalchitee hoo qottami. Dachii Hamza labbar no laal maali beektaa? Ni amma xiqqoo hirriftee haa godhu jarri. Amma bannaatu waa seenaan ustaas Muhammad dhorki. Atilleen gogaa osoo harka Hamzaa buuti akkuma haali kana taatan safis. Wallahi ani reefu galgala durana taaseetiin ani nama asittiin dhaabbadha. Asittiin dhaabbadha. Yoo daangaa hin beekne ni kasaarta Ustaaz Muhammad. Daangaa hin beekne. Obsigaa obsila amalli Hamzaa maali beektaa? Amala Hamzaadhaa amala akka ijoollee irraa akbaashii takka laal ees laal fidee tanaan sida yookaan akkanan ta'e jee amala akbaashiin maali beektaa? Naan kijibee jee egaa yookaan naar dadhabee jee yookiin dadhabee jedhi yookiin wallaala jedhi yookiin naan kijibe jedhi beektaa kan kamii jedhe kanaaf amma Rabbi Hamzaa harka isin hin buusin isin hin jaa akka itti harkaa baatan hin beektan waan ta'eef. Alhamdulillah. Mee gaafii dhiyeessaa fi haaqa. Ani tiyya naa deebisuu diddan kaa'e mana kana keessa nama gaafii naa deebisa guddaa afaanumaan kaa'e. Hamza namaatiif ajjalaa Quraana keessa ni jira jedhan Qureeshiin ergamuu Ismaa'ilitti jamaa biyya kanarraa nu fuudhume nu gaafa Wallahi haasa'uu deemaati. hin jiran Wallahi haasa'uu deema. ol bahee Akkas jee. Ee wallahi ni jeera Bar gubbaarra laa gubbaarra jira muutumaa banatu ni jira. bara jira Qureeshiin Ismaa'il Qureeshitti ergamee jira. Darbina haasa isin rabbi sodaadha. Allayyaa mucaan itti kutee keessaa ba'uu dadhabee darbee. Salaamu alaikum. Mee Hamza deeqaa tokko naa qabadhu, Muwaaz deeqaa tokko naa qabadhu, challenge deeqaa tokko naaf Muhammad Bayantu waliin godha. Hundi keessan bakka miitii qabadha. Naaf Hamzaan achiin booda walitti deebina. Hundinuu maayii qabadha. Muhammad Bayaan banadhu maayii mee itti wanni godhita. Maali ati akbaashiidha? Qoy qoy. Hin kabarte? Amma bayaan waliin godhuudhaaf qophii. Hamza akkasin nu gidduu taa'e deeqaa nu qabe Hamza. Deeqaa nu qabe akkasin nu gidduu taa'e. Akki gootu gaa laal jamaal kiyya. Okay, gaafinan sii gaafadhu naani deebita Jamaal Aliyyi. Qoy hin batachini qoy haa way gaafiin si gaafadhaan siin jiru jira hin batachini. Dhiirummaan narratti hin barbaadin. Yeroo takka obsi Hamza qophaa ta'uu gaafadha. Jamal kiyya obsi laal mucaan Najmi jaaniin kun kaas jiru wallahi nama adlii beeku isattiin isin kanna Najmi kiyya baniiti control godhi jira kana. Isatti kanneeyye abba isatti nu kanne. Kaameeraa banadhu control godhi Najmi. Ani Hamza eenyutu isatti kenna? Ani eenyu isatti kenna? Jamaal Aliyyi wajjin falmii goggoituu hin mormu. Yoo inni kafare jedhe wajjin morma. Obsi obsi baabaa kiyya hin batachini obsi. Hin batachini obsi deeqaa. Akbaashitti kafare taaka jedhe. Obsi hoo. Obsi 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 gaa hin batachini way. Uskutiin Mucaan gidduu jira obsi deeqaa tokko. Gaafii si gaafadha. Simbal. Haasawa gaatira haasawa. Isin geessu. Simbal. Maayyee Simbal maayyee dhaggeeffadhu si'a. Simbali. Lakkii mee dhaabbadhu aboo Qalbii qabbanaa'e simbal. Zimbalaa. Way. Na dhaggeeffadhu. Yookaan kafaroo yookaan akbaashii Mee namicho sanii wajjin. mee namicho qabbanaa'e qabbanaa'e Simbal qabbanaa'e yoo. xiqqoo qabbanaa'e xiqqoo qabbanaa'e arraba dhiisi arraba dhiisi qabbanaa'e Qannachi. Qabbanaa'in jee. Zim jedhi. Zim jedhi. aboo qabbanaa'e Na arrabsuu ol baate maan Mucaan maal ta'e? arrabsiishi. Maan na aboo gaafiin gaafiin si gaafachuu deema qabbanaa'e Maal narraa ayee hin baaragini qabbanaa'e gaafiin si Maal narraa qabda? Maallaqa. Bayaan qoy Jamaali. Mee sheeka qooyi Damma aarii ani barataa keessi jalaa fuudhee aariin itti baafatu deemtaa si godhe. Mee irraa baasi Bayaan irraa baasi gista. Maal haasa'utti jira. Mee dhaabbadhu haa Nan himaa jira. Mee dhaabbadhu haa baabaa kiyya. Maallaqa qabda. Aya dhaabbadhu gaafiin sii qabaan jee. Gaafii tamar kaafiraati. Eshi gaafiin sii qaba obboleessa kiyya. Kaafiraati. Aboo gaafiin sii qaba. Mama bayaan Ahbaashiidhaati. Mama bayaan tasgabbayaa si gaafatu. Osoo Gaafiin sii qaba. Irraa baasi. Gaafiin sii qabaan jee. Ahbaashiidha. Rabbii kiyya. Aboo gaafin sii qaba gaafin sii qaba gaafii. Ahbaashiidha. Mee Najmii fi Ustaazaa fi Imaamuddiin hundi keessanuu gaafii sii qaba jaan itti himaamee gaafadha. Mee gaafii sii qaba jaani gaafadha. Miti jee nagaate Ahbaashii miti mi Ahbaashii miti jee. Bakka gaadi bare maal godhaan? Obsi no no miti waan Ahbaashii haasaan jirru bara. Okay, Gaafii sii gaafatamuu qaba. Ahbaashiidha. Yoo inni gaafatamuu feenes gaafa dirqeen Oiga, rooban roobin galaana barbaadanii Gaafadha yoo gaafatamuu feene gaafadha yoo gaafii tiyya hin dandeenye. Obsi caqasiif. Eeyyiwa yoo gaafatamuu hin danda'u jeen hin dhiisa. Si gaafatu irraan barbaadu. Ahbaashii taanaan na gaafadhu. Mee qoya oguta akka akkanaa goonu namni tokko gaafii walii deebisuudhaaf oppinii ta'e fedhii walii qabaachuu qaba. Yoo fedhii walii qabaanne naa deebistu malee naa deebistu malee miti mormuu taate. Gaafii tiyya ni eeyyamamoo na eeyyamuu tanuma qofa naa gaafadhaa bas chaalenjuma kanaan isaa wajjin chaalenjii godhuu barbaadeeti. Miti gaa Jamaal Alii dirqamaa miti bar ati amma gaafii naa. Mana kiyyatti kootu. Dirqamaa miti. Mana kiyyatti aarii amma bayaan irratti ba'uun taatu. Yeey! Dirqama meesoo tasgabbaa'ee jira osoo tasgabbaa'ee. Aarii beeki dirqama osoo hin ta'in jaalalaan ni barbaada moo hin barbaadu takkittuma tanaa bar hin barbaadan hin gaafadhe hin barbaadu Yoo hin ati dhiisaan kafarte ulaagaa lamaan barbaadu. Yoo ati ahbaashii taate yoo ati kafarte waa lamaan kanan si ajjaasa. Kalaas Muhammad Jamaal Alii yoo ati Ahbaashii taatee fi yoo kaafira taate malee an akka ati Hin jedhan. Miti ani Ahbaashis miti kaafiras miti garuu Muhammad Bayaanii wajjin waa haasa'uu barbaadaan jee gaafuma Quraanaa fi Hadiisa. Bilbilaan heloo. Gaafa kaa inni Nagaa kiyya naa deebisi jedhii na gaafadhu yoo feete. Ish. Bakka erga inni gaafatamuu feene egaa dirqii godhuun isin taatu. Amma booda asirraa akka nama dhiiraatti naasa'een ayyee itti fufa. Ahaa. Ayyee Maamma Bayaan madrasa. Qalbii. Admirii ni qabdaa? Adda Yeroo takka nama dhiirata sirraa hin haasa'ini jaaba. Arraba dhiisi gaa Muhammadu arraba dhiisi. Yoo wal arrabsine gaarii arraba dhiisi. Ilmi Arraba dhiisi beektaa. arraba dhiisi. Wal beenaa miti. Naas hin jee arraba Ayyee. arraba dhiisi hin jee arraba dhiisi. Arrabni gaarii miti. Qalbii. Ana waa jechuun Dhiifamaan irraan beeku hedduu barra. arraboodan asirraa afaan hin dubbatan kan kee. Dhiifama wajjin. Bayaan admirii ni qabdaa? Ustaaz Muhammad Bayaan akkanaa miti. Garuu arraba dhiisiin jee yoo waan arrabaatti ichi garagalle nurraan tolle malee waan nama kana guutuu qaanfachiisuun Wallaahi hanga beekne arrabsi arrabsina. Arrabsaan nama laal nama jecha tokkicha qofaan akkanatti fincaan kiyya obaasan. Shuf. Ayyee ayyee amma erga. Ustaaz Muhammad Bayaan dubbiin tun hin bareeddu. Mee ni gaa dhaabbaddooti. Nama bayaan Namni asirra jiru kun guutuun nama Islaamaati. Tole erga inni jayyaa Hamzaan gaafii gaafadha. Inni haa cufatu Hamzaan gaafadha. Wanni Jamaal Aliyyi as gubbatti aarii xiyyanarra aarii qabuuf Jamaal dhiisi gaa waan Jamaal Muhammad Bayaan waan Jamaal dhiisi gaa adda bixannee bara. Allahu Akbar. Adda bixannee waan Jamaal dhiisi waan Jamaal dhiisi. Wallaahi barataan Waan nama Jamaal dhiisi. kudhaniititti barataan aqiidaa namni jajjabaan aqiidaa barsiisu wallaalee beekuunaa duraan Eenyu isa fa'a? biratti qaraan akkanan itti barsiise bakka inni itti barsiisu waladda taate. Chis! Eenyu fa'a? Eenyu fa'a? Sabuudha moo? Eenyu fa'a? Yes! Eenyu fa'aan jee? Ni beekta. Eenyu fa'a? Kanuma ati amiira godhattee waggaa tokko guutuu. Mee obsaa obsaa. Allah. Iccitii biraa kan Mucaan maraata Jim jedhu. mucaan maraata dha. Jim. Edaa mucaan kun dhuguma mataan isaa dalagu wallahi. Jimmy! Maal? Ati nama gooti amman gadi baasa uskut. Zim jedhu. Zim jedhu.